Aye, akkuma beekamu yaadannoo jaallan qaqqaalii gammoojjii biyyoorummaa biyya keessattuu hin jedheen daa'ima guddaa xiqqaatu hin jedheen qe'ee qabeenya isaatti dhabee namoota nu biraa kufaniif yaadannoo daqiiqaa muraasaaf godhan. Aarifadhu yaadannoodhaaf isee tokko namoota jaallan nu biraa kufaniif yaadannoo keenya mataa keenya gadi qabannee yaadanna. Deebi'aan gaa. Dammaq! Saabbad! Faaruu jaalawwan nu biraa wareegamanii faaruudhaan namoonni beekuyyuu faaruu alaabaa faaruu jaallan goototan nu biraa wareegamanii faaruu sanaan jenna. Maal dhaamanii jaalawwan qabsoo kufanii seensan namoonni hundumtuu ni yaadatan. Ayyee waan sana jalqabuuf tokko lama sadi. Jaalawwan qabsoo kufanii Oromiyaa falmachuu battaaduraa kan nuganii. Ayi arifat. Namoonni hundumtuu dhalatee. Ayyeen kanattaan suufi namoonni nu biraas wareegamanii qabsoo haala deemsaa keessa waan jirruuf dhaadannoo namni mee nu dhaadachiisu. Dhiirri hundumtuu dadhabaadhaa ganii maal taadhaa gaggabaasaneetuma ofirraa erga wal agarree waan tokko lafa akkasitti illee yaadannee dabarre kan jedhu sanaa fi walumatti qaqqabamne qindeeffannee hundumtuu illee deemsa deemaa dadhabaa jira waan ta'eef gariin dabnee ofirraa boqonna mee yaadannoo namni nu dhaadachiisu. Jirtu! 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 Amma
ammallee namni dhala hin jiru. Jirtu. Sagaleen kee nagamu jirtu. Impaara afaan qawween ijaarame afaan qawween dignee Oromiyaa Oromaa ni ijaarra. Afaan qawween ijaarame Oromiyaa dignee afaan qawween ni ijaarra. Jaalawwan keenya kufan. Jirtu. Obon jirtu. Harkaa gad. Harkaa ol. Oromiyaa. Qabsoon diddaa garbummaa itti fufa. Jibannoon dhiigaan ni dhufa. Suuree jaalaan tattaaraan galmaan ni keenya. Barachaa lolla. Lollaa baranna. Wallan qabsoo kufan galmaan ni keenya. Jaallan nu biraa kufan ni yaadanna. Jaallan kufan ni yaadanna. Warreen jirru qabsoo itti fufsiifna. Impaayera Itoophiyaa afaan tortortuu qawween ijaaran dadinne Oromiyaa walabaa ni ijaarra. Jibannoon uummata Oromooti. Jamat, sahabat.